Hojiin jedhii maaf YouTube kee subscribe naa godhaa jennaan jettanii. Jirra bulee jirra akkam jirtu sin nagaa miti ish deemnarra saree haadhara ammallee galee maalaara kanatti kolfita kakkalfaa hayi hunduma keessanuu assalaamu alaykum assalaam la lila akkam jirtu nagaadha fayyaadha biyyi nagaadha qe'een nagaa hundu nagaa hayyee maali isiniin jechuu barbaadeetan baay'ee dhiifama bilbila kiyya hedduutti galee jechuudha okay ይድረስ የኔ ሰላምታ ናፍቆት እጅግ በረታ ሰላም ለምለም ያቺንቲና ዩቲዩብ የረጃለት ሲኒ በሬሲ ለፈካይተን ድራ ነምኒ ብራ መቃቂያን ፈያደማቱ ድረስኒ ጀለይታኒ ዩቲዩብ ኮሌ ጀለቲ ፔጂ ኮሌ ጀለቲ ሲኒ ካይተን ሰብስክራይብ ሼሪ ወሊ ጎዳ ሲኒ ጀለይታን እንጀራጋሩ ሼሪንግ ሆነሲን ማለፍ شو السبب ማለፍ እንጎነ ሼሪ ማፍጎቹ ይደን ኮቲያና አምበሽንና ያበረዱ ድሬዳዋ ድሬ ገራኒ እንደዲ አየ መቀረብቻ አማዋንታን እስኒ ህሙድ ፈይቱላ ዋን ሲሪየስ ታይዋን ሞት ዱጋንትን ቲማቲን ጅረጩላ አማ ሶባ ዋን አርገሚቲ ናቡ ergaa kana ergaan isinni daamu kana nama kanaaf naageessa jirtani warri keessan nama way ilaale kana keessatti jirtani warri ergaa koo naageessani jechaadha ergaa kiyya naa qaqqabsiisaas ni jechuu barbaadetani sanafinaan ergaa koo naageessaas ni jedha mafakana agesitan usinitan hima sena jalalan naqabe jalala beetani miti jalalan naqabe jalala beetani miti warri jalala beetan jalala koon isinitti mageessaati ittiin naagaha abichaa jechuudha haqqii jalalaati jedheen isin gaafadha jechuudha haqqii jalalaati jedhaati geessaati abichaa naagaha isin jechuun barbaada jechuudha gajalalli qabee nama raachiiti jira sirriitti dalagaan jiru maalaan jettu meenatti ma yaa jalalatti taphatti jaalalli jalalnatti taphatti naani isinii dabarsu fannu feetu suma dhugaa bakka har'a sirriitti dalagaan oolle dalaga kiyya sidisee tan injira jechuudha kalas dalagan barbaadu jalalli naqabe mataa kiyya sirriitti dalagaatiin jiru jechuudha ayya rabbiku du'aina goda akka jalalli kun narraa fagaatu yookaan akka jalala kana natti fidu sinin jechuun barbaada hi bro እንዴት ነህ soban jiruan illee sumurugaan isinitti maatiin jira jechuudha jalalan naqabeetu sooftiin eessa jira laata jalalan naqabee jira ayyee nurraa naqabinaan sinti fakkaate ergasii jechuudha anafi jalalleen kiyya illee ergasii tattawachaa turre yaa rabbi jummaa jechuudha
nayyaadattaatiin jira jechuudha. Jaalala sana akkam ture laata jedhee sirriitti na dhaggeeffadhaa jechuudha. Yoo ijoollummaa keessaniin jaalala isa akka kana dabarsitanii raattan jechuudha. Jaalala maalii isinitti fakkaate? Biraazar እንዴት ነህ? jaalala maalii isinitti fakkaate? Ammasuma dhugaanaa isinitti maatiin jira jechuudha. Ana firiyaan kiyyaa taphachaa turre jechuudha. Ergasii ammaa miti yeroo bichummaa. Sooftiin eessa deemi laata? Sanitti na dhaga'aa musuma dhugaa sitti maatiin jira jechuudha. Namnis na biraan jiru gaamu maal godhu qaashii yoon boo'ellee namni mataa kiyya naa qabu hin jiru. Mataa kiyya yoo namni naa qabu yeroon boo'e qabu mataan kiyya sirriitti naaf hin dalagu. Amma gama sana taa'ee isinitti hima jechuudha. Bakka abbaa jaalallee irraa na qabe asirra yoon taa'e isiniif hin dhaga'amu isinitti jechuun silkii qabachuu hin danda'u jechuudha. Boohaatanii silkii achi kaa'ee taa'een booha jechuudha. Dika gaafa boo'u akkantiin jenne laasin bichoodhuma sin eegaashii nan dhufa. Jaalalli qabate anillee isuma dhugaa sitti maatiin jira jechuudha. Kolfaatiin jiru si waan kolfaa roka sinitti fakkaatu. Yeroo yaadullee mataa kiyya na tuqa jechuudha jaalallitti. Namni mataa dhiisin boo'ee namni naan jedhullee hin jiru. Tasuma mana duwwaa keessatti boo'a. Akka koronaa isinitti hin fakkaanne yeroon jaalalli akkasina gochaatti jira jechuudha. Jaalalli kun immoo ergasii jechuudha. Ana firiyaan kiyya yaani hojiin dadhabachaa turre tuxaxabannu jechuudha. Yeroo bichummaa jechuudha. Maamilti tuxaxabannu. Surree walii baasnee taphannaa naan jedhe riyaan kiyya kan beeku. Waa wanti biraan jiru yeroo waggaa 3 turre anis jaalalleen kiyyas waggaa 3 turre yeroo bichummaa jechuudha. Ammaa miti jechuudha. Achumaan utuu taphannu abbayyoon kiyya natti dhufe maal gochaa jirtu naan jedhennaan taphachaa jiru jennaan maal taphachaa jirtu naan jedhe taphachaa jira maalan beekaan jedheen jennaan maal wayyaa ofirraa baastanii taphatanii gaa jedhe abbayyoon kiyya na reebe maalan balleesse gaa maaliif uumaaf na reebe gaa wantaan godhee jira eegaa maaliif na reebe gaa. Naima abbayyoon kiyyatti naimaa gaa. Abbichi sun immoo eenyudha yoo naan jettanii eenyurraa si qabe jaalalli yoo naan jettanii jechuudha. Abbichatti naageessaa isiniif jedhaatiin jira jechuudha. Akka ergaa koo naageessuun irraanfanni ilaanillee reebamee ka'ee sadhiisuun barbaadu jechuudha. Mataan kiyyallee sirriitti naaf hin dalagu. Yeroon waa'ee kana kaasulee imimmaatu na qabaatu jira. Sana fiinaan waa'ee kana kaasuu barbaadu. Sabaan jiru shii suma dhugaan sitti maatiin jira jechuudha. Isin yaadattanii beektanii jaalallee. Yeroo yaadadhu imimmaantu na qabeetu jira laachi koollee akkanitti itti diimatee jiru jechaadha. Narratti diimatee jira achi kiyyallee. Waaqnumti hojii isaa isaaf kaffalu jechuudha. Umaayyuu sin jechuu hin danda'u. Itti naa keessaa ergaa kiyyatti na qaqqabsiisa jaalallee kiyyatti. Jaalalleen kiyya na dhiiseetu jira jechuudha. Sin barbaadu naan jedheetu jira. Maaliif sin barbaadu naan jedhe laata waaniif laata wantan beeku hin jiru jechuudha. Warra Amaariffa barreessaa jirtan koo isinittanii Amaariffaan takka ture Oromifa fixeen ka'aa jedheetanii. Tokko na eegaashii. Abbiyyeen kiyya na reebeetu jiraanillee maal godheenaan na reebe. Maaliin balleeshee gaanuu nan taphadde malee. Taphachuun nama reebsiisaa.
anu nan taphadde homaayyuun goone taphachuun hin ta'uyi shin taphattanii beektanii ani ko akkuma namaan taphadha jedheetanii taphadde malee waa biraadhaaf miti koo asa biyyeen kiyya na reebeetu jira. Aye jaalalleen kiyya eenyudha yoonaan jettanii immoo suma dhugaa sitti maatiin jira jechuudha sobaa miti jaalallee kiyya jalatti isinii kaa'eetan hin jira jechuudha seenaatti ilaala maqaa isaallee isinitti ምን አባሽ ትስቂያለሽ አይጣሞ ጎጥ jaalallee kiyya jalatti isinii kaa'eetan hin jira jechuudha jaalallee kiyyaallee intanii irratti isinii barreesseen fida jechuudha yuutuubii kiyya irratti maqaa isaa barreessitan hin fida ishee jaalalleen kiyya baay'ee nama ajaa'idha akkas wajjin xaxxabannee nagateetu bade beektanii maqaa rabbii akka wajjin hin xaxxabanne sana nagateetu bade maaf nagatee bade laatan beeku maaf nagatee bade yuutuubii kiyya irra jira galaatti ilaala innillee yuutuubii qaba tinaa ergaa yuutuubii isaa irratti kan goo baay'een jaalladhaanii ergasii akkas wajjin taphannee akkas na reebii abbayyoon kiyya na reebii ammallee nagatii bada maalinillee sirreebameetu jira maal rabbiin hin sodaatu hin himti maal sitti fakkaate biyyalaa nageessuuf ture paaspoortii na baay'isiisee ka'ee paaspoortii baafadhee fixee tan ka'ee sumurgaa sitti maatiin jira jechuudha paaspoortii kiyyallee fixadhee ka'ee tan kottu biyya arabaa naan jedhee biyya arabaatti na fudhate bakki inni jirummoo asirraa fagaata beektanii kottu achittan si fudhaa naan jedhee ishii gaa jedhee ani immoo afaan kiyya banadhee tan kunnoo biyya arabaa keessa taa'ee isuma eegaatiin jira jechuudha inni garuu shamarran biraatti bilbilteennaan bilbila kiyya irratti cufee shamarra sana bira deeme jechuudha. Ayi baay'ee nama gaddisiisa jechuudha. Dhiironni garuu dhiironni biraa akkas hin godhina baay'ee namatti hin tolu. Shamarra akkas hin godhina akka waan akkasiitiin hin miidhina isiniin hin jedha jechuudha. Shamarra biraa akkas hin miidhina yoo shamarra qabaattan karaa sobaa irratti hin deemina karuma dhugaa irratti dalagaa sobni garuu miti isiniif hunduma keessa nufuu jechaadha sobina. Ijji kiyyaallee natti diimateetu jira utuun yaada isaa ofirratti fidee utuun iyyuutumaan bo'u jechaadha. Koronaadha fakkaata. Jaalalli silaa akka koronaa nama akkas jechisiisaa akkasuma gochisiisaatu jira jechuudha jaalalli isaa. Maalummaa naa wayyalaa tagaashi eessuma dhaquu qaaminitti maaqa. Yaa jaalallee kiyya waaqnoomtii siifa kaffaluu maayyuu siin hin jedhu. Yaa jaalallee kiyya rooyi kiyyatti taphataa jaalallee. Yaa jaalallee. Gooti yaana bashannana yaa bareedduu dirree dawaan jedhee bareedduu kokotu naan jedhee ga'ee natti taphate. Waaqni hojii keessiifaa kaffalu suuraa isaaf intinii isaa jalatti isiniif kaa'eetan galtanii naaf arrabsitan ishee dhugaa sitti maatiin jira jechuudha sobaatiin jiru akkasuma godhe jechuudha biyya alaa kottu naan jedhee ga'ee kun biyya namaatti nagateetu sokke jechuudha. Biyya alaatti nagatee bararee biyyatti illee akkam godheetan hin galaminatti maagashi anoon silkiin isatti taa'ee asus taa'ee kunuunle cinqaatu jira jechuudha jaalalli isaa nama raajaa inni garuu nama gaarii miti sitti naa himaa maqaa rabbichaa hojii gaariin goone jechuudha. Mataa kiyana dhukkubsaatu jira jechuudha jaalalli isaa. Dhiironni biraa garuu akkas hin godhina dhugaan sitti gorsaatiin jira jechuudha. Shamarraatti akkas hin godhina. Shamarraan maal isin gootelee? Shamarraan maal isin gootere? Shamarraa akkas hin godhina. Lammatala isinti maatiin jira dhiirota asirra jirtanii. Silaa peejii koo jala shamarraan hin jirtu. Silaa peejii koo jala shamarraan hin jirtu. Garuu jechaadha.
suma dhugaan sitti maatiin jira. Bareecha shamarraa biratti akka shamarraa akkasiin godinaa sinitti maatiin jiraan booddee shaaruu shamarraatti taphatinaa waa rabbiin illee sodaadha. Jaalallee koo eessa jirta bareedduu koo definaa kottu defi kottu eegar bilaa. Anle kalas kanaan booda nama dhiisinaan jedhullee hin qabu jechuudha. Baay'ee nama gaddisiisa ishee. Tinaayimaa kanaan booda jalatti isin ka'eetanii jira jechuudha. Akkasina godha jechuudha yeroo tokko tokko. Jaalala isaa nama raachaa jira. Nama maraataa jira. Tinaayimaa bakka kanaan booda barbaadu bakka biyya nama taa'u bakka nangala bakka kanaan booda. Nangolfisiisi nangolfuun barbaadu nan bo'aatiin jira bakka na dhiisa amma. Itti naayimaa sinitti maatiin jira. Itti naayimaa nama raachaatu jira jaalalli isaa nama raachaatu jira bakka waan mangooduu dhabaatiin jira jechuudha. Nittiin illee andalaga dhiisee nama keessa naari jechuudhaaf bakka deemu biyya keetti isin barbaadu naa jira jirti. Anillee jaalallan na qabe maal godhu gaashee haadha koon jedheen jaalallan na qabe maal godhu si akkam godheen dalagan jedheen. Jaalala caalaa dalaga caalaa jaalalli naan jettee jaalalli mataa kiyya na tuqaatu jira bakka ani dalagan barbaadu jedheen. Barbaadu dalaga jaalallee kiyya naa wayyan jedheen. Dalagni maal naa godha jaalallee wajjin teenyaan jaalala caalaan jedheen. Jaalala bira teesseetu waan nyaatiin teessaa hinaan jette nattaafu jaalallumti natti caala baqqaan jaalala malee gaabiraan barbaadun jedheen iseenuu na dhaga'u ditte. Iseenuu na dhaga'u ditte maal na wayyagaa meenatti maa. Ani suuraa isaa jalatti isinii kaa'a jechuudha shi abbaa jaalalli irraa na qabe. Peejii isaas jalatti isinifan kaa'atti naa ergaa viidiyoo kiyya isinitti maatiin jira jechuudha. Adaraa isiniin jedheetaniin jira. Namni tokko maqaa keessaniin qaqqabsiisaa fi viidiyoo kana jechuudha. Akka isaatti naa ergitan isinitti meera ergaa koo isinitti dhaameetan jira. Warri jaalala beektan warra akka jaalalaa beektan jaalala akkam nama godha laata beektan miti. Sanaaf hinnaanu itti naa himaa isiniin jechuun barbaada. Suma dhugaatiin isinitti maatiin jira jechuudha. ፍቅር ይዞኛል ወይኔ ጉዴ ምን ይሻለኛል ፍቅር ይዞኛል ምን ይሻለኛል እና እኔ የምላችሁ ከሆነ ሰው ፍቅር ስለያዘኝ እንድታደርሱልኝ ፈልጌ ነው። ፍቅር ሊያሳብደኝ ነው። ምን ማድረግ እችላለሁ? የምሬ ነው የምላችሁ ያስለቀሰኝ ነው። ከጧት ጀምሮ እስካሁን ምንም ስራ አልሰራሁም። ምንም ምግብ አልበላሁም። ፍቅር ይሻለኛል ብዬ እኮ ነው እኔ ጃለ ዘሬታን ያን እኮ jaalalli waa hunda caala jennaan dhuguma seetan yani ko jaalalli caala jedheetan waa hunda dhiisee waa hunda waa meeqa dhiisee jaalala caala jedhee yaala baay'ee nagaan naa tura.